Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Hayyee, barumsa keenya ahkaama tajwiidaa waa'ee maalii, mata duree maaliitti irra jira? Hukmii raati. Ahkaamu raa. Raan ahkaama akkamii qaba? Hukmii akkamii qaba? Hukmiin raan qabu maali? Raan ija akkamiin laalama? Ahkaamu raa, hukmiin raan qabu sadihii jenne. Sadii: التفخيم، جواز الوجهين akka lachuutitti jechuun baqqa'aa tahuu, الترقيق qallachuu. Haaluma sadii qaba raan: furdachuu, akka lachuutittuu baqqa'aa tahuu, akkasuma qallachuudha. Furdisuu fi qallachuu, qallisuunis baqqa'aa ta'uudha jechuudha. Bakkatti qallatu. Hayyee. حروف تفخم وترقق حسب الأحوال. Harfiileen gaafa feetes furdatee, gaafa feetes qallattu isaan kanneenidha. Laam tokkoffaa, اللام لفظ الجلالة، اللام في لفظ الجلالة. Laam لفظ الجلالة tokko taakka yeroo fedhees ni furdata, yeroo fedhees ni qallata, yeroo fedhees qalachuutti jechuun ni baqaa jechuudhaaf harma fide. Lammaffaan الألف المدية, alif maddiidha. Harma oofan oofama inni. Hayyee, sadaffaan الراء, raadha. Hayyee, gad dabarreen nuti waa'ee laamii لفظ الجلالة inshallah deemsa keessatti dhayna. Ahkaama raati irra waan jirruuf, raa haala sadeen irraa tokko laallee jira. Tafkiim, furdachuu jechuudha. التفخيم يقول سنجان، تفخيم jechuun هو تسمين صوت الحرف، sagalee، هو تسمين صوت الحرف, furdisuudha sagalee yookaan ammoo sagalee harfii, sagalee harfiidha furdisuudha. Harfii dubbatu san sagalee isiidhaa furdisuudha. Roo roo jettee jechuudha. Lamisaali, fakkaataan roon itti furdatu akka kana jee. Arraba isaan eeggatan kuni arraba akkana ta'eeti as walakkaadhatti gajjallata. Akka nama harka isaa walitti qopheessee bishaan keessan naqu jechuudha. Yoo akkas goote malee siin furdatu roon. Laamiin لفظ الجلالة illeen akkasuma misaali isaadha. Kunoo akka suuraa irraa mul'atu kana, roo roo arraba kan kee walakkatti ni dhoqqeessita jechuudha. Haala kanaani furdifta. الفتح والضم موجب التفخيم. Fathaa guni fi tahee fi raani fi isaatii fathaa tahee guni fi dhufe, akkasuma dammaa tahee guni fi dhufe, furdisuun sirra dirqamaa jee. Lama, sadii, haya. Misaalota isaa gabbunee ilaala. حالات تفخيم الراء, akkaataa raan itti furdatu: fathaa guni fi tahe ni furdata, dammaa oguu tahe ni furdata mataan isaa jechuudha. ربي الله، ربما akka jechuudha. Inni sukuuna ta'ee wanni isa duraa fathaa taati. Raan sukuuna ta'eeti wanni isa duraa fathaa taati. Hoggaa isni furdata. Raan sukuuna ta'eeti wanni isa duraa dammaa taati. Hoggaa kan ni furdataa jee. Asirraa isinii gara. Ni mul'ataa misiritti. Inni sukuuna, wanni isa duraa fathaadha. Inni immoo fathaadha. Inni dammaadha. Isa mataa isaati. Inni sukuuna ta'e wanni isa duraa fathaa taati. Inni sukuuna ta'e wanni isa duraa dammaa taati. Haala meeqa barachuu jira? Takka, lama, sadii, afur, haala afur. Haya, inni sukuuna ta'eeti wanni isa duraatis sukuuna taatee, wanni isaan itti aananii dhufan kuni fathaa ta'a. والفجر akka jechuudhaati. Haya, inni sukuuna ta'eeti, sukuuna dabilii, wanni isa duraa, harfiin isa duraatis sukuuna taatee dhuftee. Wanni isaan itti aananii boodaan dhufan kun dammaa tahee dhufuudha. Kunoo. Qalbifadhaa, sirri qabadhaa. Hayyee. Raan sukuuna tahee wanni isa duraa kasraa taatee harfiin isti'laa'aa isa boodaan dhufuudha. Kan sukuuna ta'e jechuudha. Harfiin isti'laa'aa huruufawwan furdatan jechuudha. Huruufawwan furdatan torba. Huruufawwan torban furdatan san isa boodaan dhufuudha. Haala mutaharrik ta'aniin, haala sukuuna hin ta'in jechuudha. Gayr maksuur, haala kasraan ta'iniin isaan boodaan dhufuudha. Sorry. Meeqarra jira? Afur, ja'a, torba. Okay, sorry. Afur, shan, jaha, torba, saddeettaffaan wanniidhaan ka'uudha. Jechi tokko isaan eegalu. Alifiin wanniidhaa isa dura dabree argamuudha. Hamzatul wasliin gabbu'ee kitaaba irratti isin agarsiisa. Sorry. Naaf obsaa. Torbaffaan, saddeettaffaan: idaa kaanat irraa'u saakinatan wa qablahaa kasrun caarid amirtaabuu, amirtaabuu, kasraan fidamaa ta'e isa dura dabruudha yookaan hamzatu wasliin isa dura dabruudha. Akka fakkeenyaaf amirtaabuu jechuudha. Amir irtaabuu jettee armaa jecha kana sirraa eegaluu dandeessa. Liman irtadaa, irtadaa, hamzatul wasliin isa dura dabarfamuu yookaan ammoo kasraan fidamaa ta'e isa dura dabruudha. Hayyee, as deebinee haa ilaallu. Misaaliif fathaa guute Ramadaan akka jechuudha. Mataa isaati. Kafaruu dammaa ta'ee guun fi argameera. Maryam sukuuna fathaa ta'ee guu argame. Al-Qur'aan sukuuna dammaa ta'ee hogguu argameedha. Wal asr ka jechuudha. Saakina qablahaa saakinu wa qablahu maftuuh. Wanni isa duraatis sukuuna ta'ee, inni sukuuna ta'ee, wanni isa duraatis sukuuna taate, harfiin isaan dura dabre fathaa tahuu yookaan ammoo dammaa tahuu. Unsur uggattus siiniinis sukuuna, raan sukuuna yookaan ammoo dammaa. Hayyee, saakinuun wa qablahaa maksuur wa ba'daa harfu isti'laa, inni saakin tahe wanni isa duraa kasraa taatee isa booda harfiin isti'laa ta kasraan tahin dhufuudha. Qirxoos, qirxoos akka jechuu, firqah akka jechuu, irsaada, mirsaada akka jechuudha. Labil mirsaad akka jechuu. Amma harfiin isti'laa'aa kuni yoonii fi kan kasraa tahee isa boodaan dhufu ta'e hin furdatu. Saadiin kun amma hurufa isti'laa keessaa yoo kasraa ta'ee kan dhufu ta'e hin furdatu. Akkasitti qalbifadhaa. Kaan ammoo saakinatun qablahaa kasrun caarid. Kasraan fidamaa ta'e isa dura dabruudha. Irji'uu, irji'uu akka nama ju'u, asitti hamzaatu dura durfama, hamzatul was. Alladhi irtadaa, kasraan isa dura fidame kuni kasraa fidamaadha. Irtadaa yoonni fi alladhi irraa dhiifame irtadaa jettee dubbista jechuudha. Alladhi irtadaa jechuudha. Haala saddeettan kana qabaa jenne. Isinii galaami? Hayyee. Mata dureen barumsa irraa at-tarqiiq, qallachuu jechuu. Alhaala. Haala raan itti qallatu keessaa. Barannee ture. Haalli raan itti qallatu afurii. Afran tokkoffaa irratti idaa kaanat irraa'u maksuura. Raan ugguu ifii siitiif kasraa taatee ugguu niifi dhufte. Rizqoo, rizqoo ka jechuu. Maryam, Maryam ka jechuu. Haalli raan itti furdatu keessaa tokko, haalli raan itti qallatu keessaa tokko, raan haala afuritti yookaan ammoo bakka afuritti qallataa jenna. Bakka afran itti qallatu keessaa tokkoffaa irratti ifii isaatiif hogguudhaanii fi kasraa tahee dhufe. Rizqoo akka jechuu, Maryam akka jechuudhaati jenna. Lammaffaa idaa kaanat irraa'u saakinata wa qablahaa maksuur. Raan sukuuna guute isa dura immoo kasraan hogguu ka dabartu taate jechuudha. Al-firdaus, firdaus, raan sukuuna, faan kasraadha, sukuuna ta'e boodaan dhufe. Shir'a, shir'a, shirru jetteen furdiftu jechuudha. Ni qallisa. Haala lama baranne. Tokkoffaa irratti raan hogguudhaanii fi ifii isaatii kasraa ta'ee dhufe ni qallataa jenna. Lammaffaadhaa raan hogguunii fi sukuuna ta'ee wanni inni itti aanee dhufe sun kasraa taate ni qallataa jenna. Haala lama baranne. Sadaffaan ammoo idaa kaanat irraa'u saakina wa qablahaa saakin. Isa dura raan hogguu sukuuna ta'ee argame. Isa dura saakinni hadabru ta'e. Ghayra al-yaa waan yaan ta'e wa qablahu maksuur. إذا كانت الراء ساكنة وقبلها ساكن، ران سكونة أركن وإني سيدراتي سكون وان ينتهن وقبلها مكسور. السحر أكيد السحر ثالث حال سكونة ران سكونة وإني سيدرا كسرة سيري كلامي سينين كسرة حال سكون راني سكون وقوا خلينا الله تاجل الذي الذكر أكجرة الذكر. حال أفرفا إذا كانت الراء ساكنة وقبلها ياء ساكن. ران هكوداني في سكونة هيدفه أركمي راسا اندرتي يان سكونة قدين في قادبرته يان ليني دا يجو أمد ليني دا خير أكجرة بصير. إن الله على كل شيء قدير أكجرة وقاهنا نكالت وقوني في كالتو الرمي خنكي أكمتا أكاغرتان كانت ni mul'ata suuraa irraa isinii. Karaa fuulduratti haga tokko tokkotu ilaala. Garaagarummaa suuraa kanarraa isinii mul'ata. Raan kuni oguun firaa dubbattu asitti hudhaa godhate. Keessa gad dhookate jechuudha. Yoo akkas goote malee siif hin furdatu. Hogguu kasraadhaa ammoo hogguu qallatu. Raan arrabni kan kee akkatti taa'u kan kun amma arraba. Arraba ilma namaati jechuudha. Akkaataa itti raa jettu jechuudha. Hayyee. الكسر موجب الترقيق كسرها قلت قلسون درقم صوت الراء المرققة كتاب أبيشرتني قبل سجلي قبل ترسلا كذا تجاه حالات صح حالات ترقيق الراء كذا راني تكلته في متاساتي كسراته سكونته ونسى درا كسراته إن سكونته ونسى دراتي سكونته حرفين إنسان irratti hirkatanii dhufan san kasraa tahuu kaan ammoo inni sukuuna tahee harfu isticlaa fi awwali ilkalima harfiin isticlaa awwala kalimaa keessatti argamu. An anzir qawmak fakkeenyaaf an anzir dir daaliin kasraadha raan sukuun raasan boodaan awwala kalimaa keessatti harfiin isticlaa argamudha. Harfiin furdatu jechuudha. Qaafiin hurufa furdatu keessaa. Hurufawwan furdatanis torba akka ta'e quba qabdan. Akkaataa itti furdatan inshaallah darsiitti aantu keessatti adda baafnu ta'a. Fasbir sabran jamiila akka jechuun fasbir ni qallifta. Fasbir sabran jamiila laal kalimateenidha. Silaa kalimaa takka keessa tahee dubbiin kara biraa deemti. Garuu kalima kalimaadha. Awwala kalimaata irratti qubee furdootu dhufe ni qallata. Hayyee kaaba irraa maajiidhaa karraa afuraffaadha. Kitaaba kana irratti shan godhee kam maashaallah. Raan sukuuna tahee yaa'iin isa dura dabruudha. Yaan maddu liiniidha. Maddiidha jechuudha. Qadiir akka jechuudha. Kitaaba reefuuti irratti haala afurii ibse. Garuu kanarratti immoo haala shan nu godhe. Maashaallah. Baga nu dabalte yaaboo. Galatoomii jennaan abbaa kitaabaatiin. Kitaaba hedduu dubbisuun baay'ee nama fayyada, baay'ee nama gargaara. Isinii galee? Akkasii Rabbi isinii haa laaffisu. Misaalota isaa hunda bartan rijaal akka jechuun riih fir'aun inni sukuuna ta'e wanni isa duraa kasraa ta'u fir'aun jettu furdiftee hin furdiftu fir'aun fir'aun misaalonni isaa kanneenidha. An anzir qawmak fasbir sabran khayr qadiir akka jechuudhaati. Insha Allah barumsa irraa asuma irratti dhaabna. Misaalota raa akkaataa raan itti qallatu haala raan itti qallatu kitaaba tokko irratti afur baranne asitti ammoo shan baranne warra waan dhageettii fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Allahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Yoo haga qunnamne.